Dhagahii dhageeffadhu, guurii gurraa fudhadhu, baankii raammisii dhufee keeysanaaf qalbeeffadhu. Gaara gaaraan yaamanii, laga lagaan yaamanii, dheeratee gabaabbatus ilma abbaa yaamanii, baankii islaamaa dhufee taraammisii yaamanii. Okkolaafiin guggubeessanii barreessaa ta'e, boonaafiin gurra ureessanii balleessaa ta'e, diini ilmaan keessanii bilisummaaf lola'e, bilaashin lafan bannee sanyii muutee be'e. Kaafiin hawaasa keenyaa keeysaa gariin deebi'e, akkam haa taanu jee qaroon biyyaa wal ga'e, baankii dhalarraa wala baatan dur namuu dharra'e. Akkanaan baankii raammis bu'uree asiin gahe, miseensa raammis ta'i yaa qeerroo, arra carraan siif bahe. Baankii raammis kaan irraa wanni adda taasisu, qeerroo fi qarree teenyaaf hojii uumee gabbisu, gama misoomaa naqee kan durummaa dhaalchisu, baankii qotee bulaa fi horsiisee bulaaf tumsu, hojii daldala halaal hojjetee agarsiisu, hiyyeessaa fi qabaataa hariiroo waloo cimsu, diinii fi diinagdeedhaan adda duree taasisu. Kanagaa baankii raammis, kanagaa baankii raammis wanni isa caalchisu. Qotiyyoo qonna didee dida ormaa geeysanii, bulloosa gaara diddee dida waalee geeysanii, kan dhalarraa bilisaa dhufte baankiin teeysanii, maqaan baankii raammisii yoo gurraan dhageeysanii, baankiin raammisii dhufee firii qabsoo teeysanii, har'a isiniif dhugoomte kaayoon abjuu teeysanii. Raammis dursii filadhuu, dafii sheerii bitadhu, yeroon tawaan fi jabeeysanii. Waa sadi masootiyya, sadi masaanuutiyya, arjaatu masootiyya, doyni masaanuu kiyya, jayinaatu masootiyya, luyni masaanuu kiyya, hayyuutu masootiyya, gowwaa masaanuu kiyya. Baankii raammisii dhufee guddiftuu callaa biyya, sheerii dafii bitadhu, waan kee achi guufadhu yaa qeerroo ilmaan biyyaa. Akka jalloo baaburaatan hagaraan waa muraa. Odaan waa sadi qaba, odaan waa sadi qaba, qaamarraa buufii qaba, fakkii hiyyeessaa qaba, dameerraa firii qaba, fakkii dureessaa qaba, hiddarraa bishaan qaba, fakkii baleessaa qaba. Baankii raammisii dhufee tan dhalarraa walaba, qeerroo fi qarreen biyyaa sheerii bitachuu qaba, hundeessaas ta'uu qaba. Mul'ata yoon gaaraa gaarri biraan dandeenye, abbaay mootii bishaanii bishaan biraan dandeenye, nama rabbiin ol qabe histii namaan dandeenye. Baankii raammisii dhufee tani duraan dhageenye, alhamdulillah jannaa kunoo sadarkaa tana geenye. Kadhataan sare jibbaa, doynaa keessummaa jibba, nama niitiinsaa wayyaa ollaa dardaraa jibba, nama waan isaa tuffatu anis garaan na jibba, namni ka jaalatu dhabee qaciichaa lammiitiyyaa mataa isaatuu ni jibba. Gaala gadoon dheeysanii, gowwaa waan isaa tuffatu kafirraa fageeysanii. Lammiin waliif gaaddisa, lammiin waliif gaaddisa, dhalarraa bilisaa baankii nu barbaachisa, isiin baankii raammisii gadhaabuu barbaachisa, hiyyeessaaf dursa laachuu wanni adda taasisa, ilmaan biyyaa misoomsuu mul'anni guddaan isa, tajaajila saffisee diinagdeen nu ceesisa, daldalaa fi qotataan sheerii bituu feesisa, sheerii guddaa bitachuu hundee isaa si taasisa. Guyyaan sadi jabaadha ani nafuu nafini, guyyaan ilmaa jabaadha ani nafuu nafini, guyyaan intalaa jabaadha tiyyaa nafuu nafini, guyyaan raammis jabaadha keeysaa nafuu nafini. Ifiifuuni bariyaa yaa lukkuu iyyuun baddini, ani shuuma waan nyaadhu muyraa dhiquun baddini, raammis galma nanqatu atummaan keeysaa hafuun baddini. Dhagaa bu'uuraa ta'uuf dhaloota dhufuuf gana, aksiyoona raammisii bitachuu har'aan tana, aanan bulee qammanaa, qaciichaa lammiitiyyaa jira dubbiin ammanaa.